Mihin tumsa wangkang gargarsa degar salamida iya walilasa debisa usisa mana sagaratif bolokettiidhaan dhimma baradii yoon jechuu baadhes namni gariin kaballaaxaa gaarii akkasitti tolfatee mana sagaraati wanni jechuu jiru ammoo namni muslimaa tokko ka quraana rabbii baatu yeroo kaan aduu keessa yeroo kaan rooba keessa akkasitti taa'ee qara'uu qaraasisuun kun egaa sawaaba gama rabbiitii waan guddaadha ammoo nuti dirqama keenya bahuu qabna waan ta'eef kana yerootti kennuu qabnuun ja'an akka kootitti. Inshallah bagana su dhufe yoo rabbi fedhe yeroo gabaabdutti masgiida tokko ni ijaaraaf inshallah. أوكسي وما أوكسي جمال أبشرها إن شاء الله جزاكم الله خير ربي سر الراحة جالت بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله رب الراحة جالت رب الراحة جالت متى كينيا كان حقيقة دبتشو يوتي غافن دبي كانت تيم وكانت تلينو بني أما يقدر فنيكونو إماماني في كبتشو لدبان شيء جمال استي كسم إنجنير عبد الرحمن حسين بكنا بنقالو أنس مسجدة مسجدة دت صلاة في الدجول تقرأسني باي قدار النني أمو مني نمني قالوا أنا فكات أنا ومن خيسني إن شاء الله أقمتك أجلدان أقمتك ما تيمي Syaran kung gizi robas ni tim miso. Namare mesa kaki orate drame. Namare mesa. Dura telal kawan ini nak kono urada. Insyaallah Rabbi formatan fi daga jabat dah. Syekh magalan tu mal jam tu makan sih? Magala Dambii jamti. Magala Dambii ti. Manneen hedduu jira moo abbaa warraa meeqaas jira? Abbaa warraa walumaa galatti aanaa keenya kana keessa warri amma akka kana sharaadhaa fi waan adda addaa keessa jiru abbaa warraa 1,500 ni gaha. As bakka magaalaa Dambii kana immoo ganda lamaa jiranii waliigalli isaanii abbaa warraa 800 wayii ka keessa hedduu rakkataan immoo abbaa warraa 250 karaashinallee hin qabne. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبلين إسلاما خنين الدنيا قطورة أركمتن بك جرتني تنجا في رحمن ربي اسم برا هاجراتو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوتو تخين قويا الرا إرقاتك اسم برا نجو في فودا تنان أسبانه إرقانيس أكما بيكمو بروت دبران خانا خيسا لمين تينيا bakka adda addaa irraa qubattee Oromiyaa kaabaa kibbaa bahaa dhihaan lafarra facaatee ilmi namaa gaara keessallee akka bineensaatitti jiraachuu jira jechuudha. Tanuma sababa godhachuun eega balaan addunyatti buutee tan dhukkuba koronaa jaaniin tun dhufte lammiin teenya tan bakka adda addaatitti facaatee duraan kuuliin jiraattu bakka deemtee dalagattu dhabdee sharaa keessa galan keessatti beelaan isaanii fi ilmaan isaanii hedduu rakkachaa jiran. Ummanni keenya waggaa 2 dura yeroo rakkoosan yeroo Oromiyaa keessa rakkooleen adda addaa turte namoota miiliyoona 2 olitti lakkaawwamuutu naannoo Somaalee irraa buqqe. Ummata kana mootummaan xiyyeeffannoo itti kennee yeroodhaaf siyaasaas fafakkeessuu mana qorqorroo keessa qubsiisee ture. Ummanni san mana qorqorroo san keessatti maaltu isaanirra gahaa jira wanni ja'amuu hanga ammaan beekamne qabeenya biiliyoonaan lakkaa'amu mootummaan naannoo Oromiyaa koree itti ijaaruudhaan walitti qabee turuun keenya isaanii ni yaadatama. Garuu qabeenyi kun maalirra oole ummanni qorqorroo keessa galansan maalirra jiranii wanti ja'amuu waan hedduu nama dhibaatii jechuudha. Xiyyeeffannoon teenyaa warra
yeroo dhihoo naannoo Somaaleetirraa buqqee osoo hin tahin ummata keenya keessaafuu ummata Harargee Bahaatii fi Harargee Lixaatirraa waggaa 15 arraa buqqee zamana mootummaa naannoo Oromiyaa kabajamoo obbo Junaydii Saaddoo pirezidaantii turanitti ummata keenya Harargee Bahaa fi Lixaatirraa baadiyyaa keessa sababa lafti qonnaa itti dhiphachuutiin namoota 10,000 lakkaawaman Harargee lamaan keessaa walitti guuranii Wallagga, Illuu Abbaa Booraa, Gujii qubsiisanii turan. Akkuma beekamu yeroo Junaydii Saaddoo pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa turetti hanga ummanni san qubatanii waggaa 3f mootummaa naannoo Oromiyaatirraa raashinni adda addaa deemee fi ummata gaara keessa qubate san gargaaruu turan. Bakki ummanni kun qubatan bakka bu'urri hawaasaa guutuun guutamen turre gaara keessa dachii qonnaaf taaturra geessaniiti ummata kana qubsiisan. Gargaarsa mootummaa amata 3tiin ummanni kun eega dandamatee booda lafa jirtuu jiru hunda qotee qonnatti jijjiiree jireenya isaanii takka je'ee eegale. Yeroo ummanni kun qubatanii jireenya isaanii eegalanii sadaqaa mootummaa jalaa bahanii qotachuu, naggadachuu, jireenya mijaawaa eega jiraachuu eegalan waggaa muraasa keessatti mootummaan jijjiiramuu dhufee karaa baasnaa misooma maarreedhaa ummata qubatee gaara manatti deebifatee qonna bareeffatee midhaan facaafatee jireenya nagayaa jiraachuu jiru ammas baqa lammaffaatiif buqqaasamiinsi hamaan irra ga'e. Ummanni kun buqqee akkuma viidiyoo amma daawwattan kanarratti arkitan kan ustaazni keenya Jamaal Aliyyiitii fi akkasuma ustaaz Abdurrahmaan Husseenii fi akkasuma ustaaza keenya Gaaliin faan naannoo sanii nuu qindeessan isin agarsiisanitti ummanni kun bakka amma irratti isin arkitan tana yoo xiqqaate waggaa 3f muka ciccitaa walitti qabatanii sharaa irratti darbatanii ummanni kun jiraachuu jira. Suuraa fi viidiyoon asirratti arkan kun akka malee garaa nama balleessa. Namni achi dhaqee hundi booyuu ture nutilleen asii garaan nuraafamee ergaa tana ummata keenyatti dabarsuuf cinqabnee jechuudha. Kanuma sababa godhachuudhaan akkuma beekamu waggaa muraasa dura yeroo rakkinni biyya teenya keessaa oowwu biyya Miinesootaa tanatti gareen takka walitti dhufuudhaan garee tumsa baha Oromiyaa waldee tumsa baha Oromiyaa jechuun asitti gadhaabanii waldeenni kun hayyama mootummaarraa harkatee ummata keenya ka biyya keessaa buqqeessan hunda dhaqee ziyaaree arkee achi booda immoo bakka adda addaatitti nama jaaree maallaqa guuree hanga warra naannoo Somaaleetirraa buqqeessaniif magaalaa Finfinnee keessatti mana jaaruullee deemee ture. Garuu rakkinni san osoon furamin ummanni bara 1995 fi 96 Harargee lamaan keessaa buqqee ka Wallagga qubate, ka Gujii qubate, ka Illuu Abbaa Booraa qubate, ka Kara Jimmaa qubate kun sababaa adda addaatiin buqqisaa duraa san malee buqqisni lamadaa itti dhufee ummanni kun bakka qubatanii nagayaan qotatanii jiraachuu jiranirraa ammaas haarayaan buqqaafamanii gaara keessa qubatan. Kanam tokko isaan quban qabne. Yeroon hamtuun tun dhuftee koronaan nama hunda manatti galche. San qofaa miti. Magaalaa Finfinnee keessa viidiyoolee deemu jiru. Ummata keenya ka anaa fi isin fakkaatu ka afaaniin ana haasa'u kana haasa'u ka ijoolleen teenya tadardaraa dhayitee hanga danda'aniin ummata kaasanii itti sadaqachuu jiran quba qabdan jechuudha. Tana sababa godhachuun ummata keenya ka buqqee aanaa Bunnoo Baddeellee keessa jiru waldeenni tumsa baha Oromiyaa jalqabumaan laaluuf ummanni kun maalirra jira jechuuf qabeenya waa xiqqoo walitti gumaachanii raashiina makiinaan lama ga'e yeroo qopheessan akkasumatti dargaggoonni muraasninis jama'aa ustaaz Abdurrahmaan Husseen jala warri jirus midhaan makiinaa takka qopheessuudhaan ustaaz Abdurrahmaan Husseenii fi Sheekh Jamaal Aliyyii bakka san dhaqanii gargaarsa kana geessuuf yeroo dhaqanitti viidiyoo amma isin laalu jirtan kana ol baasanii jechuudha. Kanaaf ummanni sagalee teenya tana dhagaye wanni hubachuu qabu ummanni arra rakkatee gaara keessa qubatee jiru kun
ummata dhiyoo tana naannoo Somaaleetirraa buqqee osoo hin ta'in ummata bara 1995 gaafa Junaydii Saaddoo mootummaa naannoo Oromiyaati irratti pirezidaantii ture gargaarsa isaatiin buqqee lafa babal'ifannaaf dachii qonnaa isaaniif mijeessuuf buqqee. Kanaaf ummanni guutuu addunyaarra jirtan ammallee waldayni bahatumsa Oromiyaa haareetti hojitti galee gargaarsa ummatarraa walitti qabuuf qophii taasisaa jira. Namoonni sagalee tana dhageessan akkuma dhiyoo tana gara adda addaati gargaarsi adda addaa deemu jirutti ummanni keenya kun baatii ramadaanaa baatii kabajaa tan nuti raashiina mana guuttannee soomanuu deemnu tana waan eedana halkan eedanaa kana afaanitti qabatanii itti sooman waan hin qabneef jecha obboleeyyan keenya garagaraa gargaarsa nu gaafatu hunda waan isaan gargaarsa guuraniif gaafanne akka ramadaana kana soomana qabsiisnu. Amma waldayni tumsa baha Oromiyaa Miinesootatti qophaawee ummata keenya kadur qubate kana kadhiyoo tana naannoo Somaaleetirraa qubatee buqqee mana qorqorroo Finfinnee keessa qubate yoo xiqqaattellee mana ol seenan qabanii garuu warra yoo bishaan dhufe isaanii fi sharaa isaanii kana guutuu xaragee kutun Finfinnee keessa Bunnoo Baddeellee keessa naannawa Wallagga Gujii keessa Jimma keessa Wallagga keessa warra qubatee rakkachuu jiru waan jiruuf ummata kana gargaaruuf tattaaffii taasisaa jiranii tattaaffii isaanii tana bira dhaabbannee galmaan haa geenyuun afeerraa guyyaa har'aati. Anammaaf asumarratti hin gabaabsaa obboleessa keenya abbaa fatiitu na boodaan dhufee rakkoo ummata kanaa isinii ibsee karaalee ummata kanallee ittiin gargaartan isinii ibsaa. turtii gaarii taasisaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akka kootitti. Inshallah baganas dhufe yoo rabbi fedhe yeroo gabaabdutti مسجد تكون إنجاز إن شاء الله. أوكسي وما أوكسي الجمال أبشر إن شاء الله. جزاكم الله خير. ربي سر رجالته. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله. رب الرجالته. رب الرجالته. متى كأني كان حقيقة دبتشو تجافن دبي كانت تيم وكانت تلينو بني أما يقدر فنيكونو إيمان في كبتشو لدبان شيء جمال استي كسم إنجنير عبد الرحمن حسين. بكنا بنقله أنس مسجدة مسجدة دت صلاتني في الدجول تقرأسني باي قدار النني أمو مني نمنقله أنا فكات ومن خيسني إن شاء الله أقمتك أجردان أقمتك ما تيمي Sharang kung gizi robas ni tinim miso. Nawari mesa kaki orate drame. Nawari mesa. Dura telal kawan ini nak kono urada. Insyaallah Rabbi informatan fi daga jabat dah. Syara magalan tu mal jam tu makan sih. Magala Dambii jamti. Magala Dambiiti. Manneen hedduu jira moo abbaa warraa meeqaas jira? Abbaa warraa walumaa galatti aanaa keenya kana keessa warri amma akka kana sharaadhaa fi waan adda addaa keessa jiru abbaa warraa 1,500 ni gaha. As bakka magaalaa Dambii kana immoo ganda lamaa jiranii waliigalli isaanii abbaa warraa 800 wahi ka keessa hedduu rakkataan immoo abbaa warraa 250 karaashinallee hin qabne jechuudha. Sagalmaaniin jirre. Kan immoo بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بلين إسلاما كم جرت النجاة فيها duraan dursee fiidiyoo kana akkuma agartanitti dhaamsa fiidiyoo kana dura dabrallee warri agartan mata duree barruu gubbaa teessunillee namni agartan ummanni kun ummata keenya bara dheeraa dura bara 15 dura bara bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa Junayd bulchuu ture obbo Junayd Saaddoo bara san ummanni kun naannoo Harargee lameenirraa ganda addaatirraa guuramanii akka jiru wayyeeffatan kajuu gara lixaa Wallaggaatitti godaansisan.
bakka adda addaa uummanni keenya rakkina lafaatii jecha haa buqqaafamee akka qubatu godhamee wanni sun hundi numa dhageenyaa hedduu bakka adda addaatti rakkoon adda addaa isaan irra geessee turte. Duuba gaa guutumattuu irra guddaa waan kana namoonni hubattan jee yaada nuti akka waldaa tumsa baa Oromiyaatitti uummata kana baatii sadii dura reediyoon VOAdhaa fiidoo gabaabduu uummata kana waraabee maxxansee jechuudha. Gaafa sanirraa eegaleetiin jala bu'ee warra biyyaa dubbisee akka Sheekh Jamaal namatti godheemee uummata san jiruuf jireenya isaanii qoratu faana buunee goonee isaan illee qabanii dhaqanii qoratanii nutti himan rakkina isaan keessa jiran. Nuu kanarra jiru deebi'ee gaa rakkinni haala amma dhaabbatu addunyaa koronaa vaayirasii kanaan weeraramte tana kanaan walitti dhufee jechuudha. Duuba gaa nuti akka waldaa tumsa baa Oromiyaatitti Minisoota Masjid Bilaalii waliin taane sheekota Masjid Bilaalii waliin bara uummanni keenya naannoo Somaaliitirraa buqqa'an dhaabbannee horii isin gaafannee uummata gargaaruu turre. Kama daa'ee bira dhaabbannee fayyaa dhabe gargaarree buqqa'ee manatti ijaaruuf waan adda addaa bahii adda waan adda addaa keessa turre jechuudha. Nuti akka waldaa tumsa baa Oromiyaatitti duuba maallaqa haga tokko uummataan gargaarre malee maallaqa gabaabaa tokko lafa keenyee uummata manaan ijaarreennee lafa qabaachuu turre. Maalani sun maallaqa biyyaatitti miliyoona 2.5 tahaa. Duuba manatti ijaarru sanillee manneen uummanni keenya warri biyyaa akka Harargeetti illee horii guuranii mana 300 ol ijaarame. Mee dura manneen kanatti namni haa galuu haatti galchane haa ju'uu ture. Wanni sun hundi ni hanqatte manneen san hundinuu irra guddaa isaa odoo namni ittiin galin lafatti hafee jechuudha. Karoorri keenya manatti ijaaruu sun ichitti nu harka qabame. Duuba gaa nuu kanaan taa'u jiru rakkinni kun hogguu dhufu qorannaa gaggeessine uummata kana harkatti garree kanaas gargaaruuf mijeeffanne ammallee deebinee uummata keenya naannoo Somaaliitti buqqa'ee gargaarsi isaanii kennamu gahaa miti. Uummanni kun irra guddaa hoolii dalagee jiraata kadhatee jiraata akkuma sooshaal miidiyaa adda addaa irratti agartanitti uummanni keenya naannoo Finfinnee kan qubatu naannoo Adaamaa kan qubatu uummanni buqqa'ee jihaa hundatti Harargee keessatti tuuta adda addaatiin qubatee taa'a. Nuti akka waldaa tumsa Oromiyaatitti uummanni nuti gargaarru uummata buqqa'ee tuutaan qubatee taa'u. Wanni nu beekuu qabdan. Saniifuu kanaaf gaa sheekota keenya garasa erginee mee limmataa harka qabaddaa dhaqaa iyyatee saninis harkaa uummata sallaalaa jennee. Akkuma fiidoo irratti agartan abbaa warraa 500 oliitu naannawaa san qubataa jechuudha. Keessaafuu abbaa warraa 500 rakkoo adda addaa qabaa jechuudha. 500 kana keessaa illee 200 fi abbaa warraa 200 fi 30 fi wahiitu jireenya hin qabne alaama nan qabu isaan cufti alaama nan qaban manni isaanii kanuma fiidoo irratti agartan kana. Deebii ammallee abbaa manaa 200 fi faamiliin takkittiin nama 8-9 ijoollee akka malee horii uummanni kun fitinaadha rabbiin imtihaanatti godhe. Arkuuf teessan fiidoo irratti sagalee isaanis dhaga'uuf teessanii. Uummanni kun hoolii dalagee jiraata sadaqaa kadhatee jiraata. Akkuma ibsaa dhugaa seenaa isaanii isinitti himetti seenaa isaanii bakka 4-5 irraa buqqa'e uummanni kun eeguma Wallagga dhaqeewu. Akkuma fiidoo irrattis arkuuf teessan Sheekh Gaaliin ni ibsa lafa hangi isaan keessa bahanii dhufan miilaan dhufanii bakka san isaa qubsise Sheekh Gaalii galtoomiin ja'anii hedduu takka namni kun nama uummata keenya gargaaree amma meeqa sadaqaatti kadhatee jiraachisu jiru. Duuba gaa obboleeyyan kiyya manneen isaan keessa galan kanuma isin agartan kana. Mana yoo rabbii mana jedhaniini immoo hogguu kaameraa itti ol qaban sharaan isaanii kan gubbaa jiru sun aduutu mul'ata akka gaarii nyaadhame. Hunda isaaniitu akkasi tokko tokkorra hin jiru dilli faamilii kan agartan san. Faamiliin kumaa fi waa manneen akkasii keessa galanii jechuudha. Meegaa arraan tana rakkoon adda addaa harkaa nu qabdi. Jihaa hundaa rakkoon nu fuulleeffattee jirti. Duuba gaa an dhaamsisni an qabu guutumaa guututti uummanni keenya lammiif goyennu qubii aanaa quba abba guddoo gama garaa aanaa jette Oromoon. Arra yoo nuti kaanee uummata keenya sun ni jirra isiniif jirra jennee xiqqoo qabnu bira dhaabbanne Oromoon bilaalee nu gargaarti. An dhugumaan isinii hima. Arra if qabnee nulleen galle manatti irra guddaan nama dalagaarran jiru mana jirra. Akka Minisootaatitti seenaa hedduu dalayda warra Minisootaa. Ummata seenaa qabu gargaarsa keessatti. Ummata dhuguma sanitti waa hedduu ani mataan kiyya horiin an harka kiyyaa isinirraa fuudhee lakkoo isan qabu. Malyanaan lakkaawama. Maallaqni isin masjiidaaf gargaarsaaf waan adda addaatiif baaftan. Isin gaafannee takkaa horii isinirraa hin dhabne. Kalee akkumatiif islaamaa gubbaa dheenyee ummata kana. Jara sheekotaa keenya sanillee galatoomaa jechuu barbaannee dhaamsa adda addaa achirratti dabarsineeni namoota haga tokko duruu na qunname. Rabbiin jazaan keessan jannataan isin haa deebi'u.
dhugumatti namni lammii yoo hadoode hedduu nama boonsa nama gammachiisa. Duuba gaa namni naqunname dura zayituuna hedduu galatoomiin jedhani zayituuna Ali isilleen gartee du'aa'ii gaafattee jirti. Doolaara 1,000 bilbiltee ganama kana akkuma fiidiyoo sun agarteen nama bira keessa doolaarri 1,000 sun kaa'ate keessa an fuudheen jira. As jira koree tumsa ba'aa Oromiyaa harka keessee jira jechuudha doolaarri 1,000. Akkasuma ammallee afooshaan horii walii qabu jirtu ni jirti. Sanillee hogguma nu ga'ee dhaamsa geenyaan nama hedduu bilbilee nama hedduu 100, 200, 300 bilbilee warri fidellee ni jiran Sheekh Absalaami kannaa jiranii. Duuba gaa dhaamsini asirra qabu. Ammarraa eegallee sa'a amma jiru tanarraa eegallee horiin keenya kabiyya jiru sun nuti raabsu eegallee horii baasu eegallee uummanni keenya beelaawaa jira. Horii manaaf qopheeffanne san already jarri kalee dhaqee Wallagga guyyaa sa'a 12 diraayif godhanii sa'a 12 gaddeebii dadhabbii baafannee jira jedhanii na bilbilan boru waan hafe bahanii uummata rakkatuun beelaawuun rakkoolee walii lama beela qonqon namaa dhafattu uummata saniin gargaaruuf horiin murtaa'ee bahee jira. Duuba gaa ummata akkas fiidiyoo isaanii agartan kana mee isinumattiin firdii kanna masjida isaan ama 15 keessa salaatu jiran yoo agartan citaadha ama 15 ijoolleen dhagaa isin irra teessee barattu agartan mana bakka galan hin qaban ilmaan 8 qaban roobni akka samii bu'utti itti bu'a biiti sun baddaadha akkuma agartan lafa sanii agartan. Duuba gaa obboleeyyan islaamaa mee namni dhuguma sanitti ija qalbii qabduun fiidiyoo sun laale takka dhaggeeffate sheekonni keenya kadhaqan dubbachuu dadhabanii imimmaaniif dubbachuu dadhaban. Eegni isaa mudate. Saniifuu wanni an dhaamuu barbaadu gargaarsa guuruu eegallee jirra. Bilbila kiyya ni beeytan, bilbila Sheekh Absalaam ni beeytan, Sheekh Abdulaziz ni beeytan, Khaliifaa hunda qabatee warra masjidaa haa ta'u nu hundaa'u bilbiltanii bakka jirtanitti dhufneellee isinirraa fuudhuu dandeenya. Fiduullee dandeessan, tuutaanis walitti guurtanii fiduu dandeessan. Amala ayyoonni keenya silaahuu ifaadha isaan akka afooshaatitti akka guuran abdiin qaba. Warri dhiiraalleen afooshaan dhiiraa. Rabbi sodaadhaa yaa afooshaa dhiiraa. Mee huguu takka arra laal. Gaalli jabaattu malee arbi jabaattu malee gaalli dhabe jabaattu malee albahuu jaan. Arra immoo dubbii jabduu harkaanu qaba. Dubbii jabduu tabaru fuula rabbii duratti itti gaafatamuu ta'e. Namni fiidiyoo tan agartan uummata kan agartan dhuguma sanitti itti gaafatamuu ta'essan. Odoo qaamni kee cinaan tokko dhiinni kee akkanan rakkachaa jiru qoonqoo waan garatti galliqimsu dhabaaf rakkachaa jiru kuuliin dalagu dhabamee bakka sadaqaa irraa kadhamatu jedhamte guyyaan itti dukkanaa'e guyyaa adiitu guyyaa aduun jirtuutu halkan gurraacha duraa deebi'e. Dhugatti yoo dhuguma saniin gartee lammummaan sun nu keessa jiraattu taate arra gamtaa warri Minnesootaa kaane uummata san bira haa dhaabbannu lammii teenya hunda bira haa dhaabbannu durillee bira dhaabbattan arrallee bira dhaabbattan abdiin qaba wanni isiniin jiru ammarraa eegallee warri nu gargaaruu dandeessanillee warri qaamaan kaatanii nu waliin uummata kana gargaaruuf mudhiidhattanis waldaa tumsa ba'aa Oromiyaatii fi ulamaa masjid Bilaal wajjin taanee akkuma halee lammiin teenya gaafa naannoo Somaaleetti buqqaatu takkaa lafuma teenya lafa Oromiyaarraa naannoo Cinhassaniif Jijjigarraa buqqaan kaanee bira dhaabbannetti arrallee akka bira dhaabbannuun isiniin ja'a. Dhaamsi lammadaa ummanni keenya manaa manatti qe'eerra ka jirulleen beelaawaadha dhugaa. Ramadaana as deemu kana namuu akka gandaatitti ummata keenyaa gargaaru akka ganda keessaa dhufnetti. Maaliif waldeen tumsa ba'aa Oromiyaa san gargaaruu hin danda'u. Waldeen gargaaruu hin dandeenyu san. Namuutu akka naannoo keessaa dhufnetti horii walitti buufne nama beekamatti ergine ummata ganda keenyaatiif akka raabsu godhu dirqama nurra jiru. Warra Minnesootaa qofan ta'in Oromoonni aalama kanarra jirtan hundinuu waan saniif qopheessaa. Tan lammadaa waniin dhaamuu barbaadu ummatuma kanaa Wallaggaa kana gargaaruuf namuutu isteeta jirtanitti horii guuraa. Wanni gamtaan guuran hin jirtu. Isteeta hundarratti namuu bakka jirtanitti gamtaawaa guuraa gubbaarratti haa walitti dhufnu waan harkannuun akkamiin lammii teenya gargaarra eega maallaa kana guurre haa walitti dhufnuun isiniin jaa galatoomaa fayyaadaa if qopheessaa haa mudhii hidhadhaa takka afaan kaahennee takka uummata keenya afaan keenyu agartan rabbiin fidee dhukkuba karoonaa jedhaniin ka yeroo namaan kanneen ka beekaan laallan ka wallaalaan beeyne ka hayyuun beeyne ka qabaataan beeyne ka miskiin addan guurre ka bakka takka nama kochiisuu dhufe. Kanaafuu arra yoo akkanaan dabarre seenaan nu hafti guyyaa fuula baruu seenaa ufteenya odoon qabu odoon lammitii gargaaruu danda'u boruun itti jiraadha je'ee yoo kanin harka kiyya keessa kaa'u sodaadhu taate hedduu waan guyyaa fuula baruu itti gaafatamuu teenya. Namni fiidiyoo tan agartan
walii himaa sheer godhaa waliin dhaqqabaa walii himaa walii bilbilaa namuu lafa jirra haalaalluu fiidiyoo tana deebitanii feesbuuka keenya jalatti illee fiidiyoo tana isii kophaa isii qulqulluu arkuu dandeessan fiidiyoo sheer Duramaan Husseenii fi sheer Jamaal Jalee hodheettan arkuu dandeessan fiidiyoo tana dhaamsi gahaan isaan jala jira kanaafuu guutumattu insha Allah bakka jirtanii mana jirtanii walii himaa waan dandeessan gunjuu waan dandeessan gunjuu warra Minisootaa wal beeyna amma obboleettiin teenya zayituunaan doolaara 1000 kannite doolaara 1000 Allahu akbar rabbiin bakka irraa baafte 1000 isii haanaqu ilma isiitillee ilma faayidaa ilma isii xooru ilma isii gartee isii gatteessisu rabbi isii haa godhu haadha isiitillee rabbi aafiyuufi insha Allah zayituunaa sheekotti himeen jira isaan illee boru seenuu ta'an du'aa isiif godhan bakka jiranii edan illee itti himna bakka du'aa itti godhan sanitti du'aa isiif godhanii mee namni biraa warriif qopheessitan bilbilaa nutti himaa dhufnee isin irraa fuuna lammiif gaacheenaa lammii teenya bira haa dhaabbannuun isiniin ja'a salaamu alaikum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatu. Amata 15 har'a fuudhe mana baay'ee jechuudha kanatti kanuma mana baay'ee kun. Wallaahi waan qalbiin namaa baadhattu miti. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنيو أنت يا بني. ذلك هذا. يا قمت كيسني قاعد دفتن. جولي مين قفت؟ جولي جانك. كسي. جولي جانا. سيف بمناتي جينا ما. نو سديتي كن من غيسني يجو ايه غيني ولا ما ربي يولد سني سنه قدسو ربي انه مجرى ايه مجرى ايه مجرى ايه جواد ربي سنه جويس شرا غبار قدتن دبدني ايه أنا ضربنيت من التاجر كم تركنيت جاري لفتيني أمنا كيلومتر تربات ميشاني أمنا ميلات إندمني جولة ميلي نور كتي إيه تربي ميك خرا خنا يعني أشي أزجين خنا جينيا نمان تنا شغالين أبري ربي على رزق جرينيا غاري ربي أخنو في إذا تو أنغنا بوتا خنا نخاية أنغنا إلمونا ما نقول أجر مالي أنغنا خنا سو بساتي نسطور مالي والله كذا نماتي كيف اللي نجرا نندى جنة يعني سلمان أما أكو جرتو أما أنغزوا إيجا إسقان أرجع جوفيس بايه كمان نرا خنا أكو إسميس جباتني أكو ما ورقاتن سنجابن بكخون أنا رئيسا نانو مقالة دم بيجام أنا رئيسا نانو مقالة دم بيجامتي ترى لين سن أركي تمكن مثلا ميتينيا مدينة هررجي بهاتيسي أكثر مليت الرئيس ولد الدفاني برا جميت ورميا بلتوكيسا أنا رديسا ركبتني أكثر مرة دفاني سيد دربني خطني قافا سنة دتشي اللي وتون سريسني في دتشين شافت تاتي وسمنو سن توفيد أبده أسر دويو في دقاقة بكي أمتو كيلومتر ترباتا ميشان فقاتي بيته خرار ركيسات راشنو ملي أشيت ترجعوا للدبني باتي سديفا أشيت راشنا دبني توراني ركتني سنا مثلا ما فمنا خيس جروخن أشرا قال لك كيسني ميلان المان قرتني يعني دفنان أمتا خينيا حواسا وني غوني إرماتشفني أكيسان دتشي خنرا شارو ملي جارتني الرجراتن غوني خانمو الدراسة مسألتني أتوقع جرا تورساني اللي absinee bannee akkasitti kun ogaa jiran jechuudha. Amma mootummaan hanga tokko raashina ni kennitee fi kaan immoo maatii nam sagalfaa 10faa kan qabu jira. Raashinni sun jechuun kiiloo 15 fudhatee hin geenye jira jechuudha. Sanii akkasitti jetti kiiloo 15 kannaniif. Jetti kiiloo 15 qofaa fudhatu jira. Ilmaan immoo yoo xiqqaate nama 9faa 10faa san anarra isaanuma yoo dubbistan gaariidha inshaallah. Asumarratti nama quraana fixee jira akkam jette duuba. Amatuma lama kanaan jidduutti. Jisu 30 kaasirra taa'e. Inni taa'ee qaraasisuu fi masjiidni isaanii immoo kana kunu. Sharaallee hin qabunni.
sharaaleen kun hundi kasaanii diime addaraashni sunis Addaraashni sun bakka gobaaxaa jedhaniini masalxanyaa dargii duriiti. San duraan akkasi cufamee onee taa'ee ture. Gaafa isaan rakkatanii bakka itti seenan dhaban muka jala taa'urra innee itti uummanni banee itti galche. Nargisa. asit dhiqatanii asiin ol seenanii السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدان كنا غري الحياتي في أكسما غري بيفتو إسلاما تجامتو إسانتو كنتالا دبتوكو حواسا ستركة جلو قلت سبولي أكسما مس كنتالا دبا في شنتم والديا بيفتو والديا تمسبها أورومياتو غرغار سبولي akka biyyaattis akka aanaa keenyaattis akka godina keenyaattis qabatamaa rakkoo keessa jiru giddu galeessa godhannee ustaazonni keenya mootummaa keenya aanaa wajjiniin qindoomuudhaan qaamolee deeggarsa kana keessatti qooda fudhachuu danda'an otuu nama addaan hin baasin otuu saalaan hin fooyin otuu sanyiin hin fooyin sababa dhukkuba koronaatiin wajjiniin wal qabatee maatiiwwan baay'een harkaa gara afaanii jiraatan ni jiru. Yeroo kana immoo dhukkubichi akkuma ammanuu walirraa fagaadhaa isin jedhaa walirraa fagaachuu akka jirruu fi namni gadi ba'ee hojjechuu kan hin dandeenye maatiin harka qalleeyyiin baay'ee waan jiruuf deeggarsa kana sababeeffachuudhaan qaamoleen mootummaa paartii keenya abbootii amantaa keenya abbootii amantaa akka biyyaattis akka naannoottis qabnu gidduutti argamanii sagantaa kana saaqanii deeggarsa amma humna jara ka'umsaaf ta'u waan nu dhiyeessaniif nus akka bulchiinsa aanaatti baay'ee galateeffachaa Maqaa keessanii fi maqaa kootiin akka hamileedhaan naa galateeffatanii kanatti aansuudhaan akkuma beekamu haalli nuti amma keessa jirru waa hedduutu harkaanu qaba. Akkuma beekamu ummanni keenya ummanni Harar Bahaatirraa waggaa murtaa'e dura aanaa dhidheessaa dhufanii qubatan bu'aan bu'ii hedduu dabarsanii har'a ga'anii jiranii bu'aan bu'ii dabarsitanii as geessan kana fuuldurri akkuma ifa ta'ee jiru namni hangi tokko isinirraa dhaqee akkuma bakka qabatee qubatee jiru isiniifis akka haalli mijataa jiru naannoo lixa wallaggaa irratti kanumaan quba qabu kanumaa wajji rakkoon haala yerootiin wal qabate waan harkaa isin qabuuf aftaamii fi iyyeessaa fi dureessa kan hin jenne jechuudha. Sababa dhukkuba koronaa COVID-19 ka jedhamu kana jechuudha. Chaayinaa irraa ka'ee chaayinaatti rabbi uumee akkuma aadamiin rabbiin gaafa duraa jannata keessatti uumee achirra nulleen irraa horsiisee addunyaa kanarra nu facaasetti biyya chaayinaa jedhamtu irratti dhalatee makhluuqni rabbii kun rabbumaatu uumesas ijaan mul'atu baatu xiqqaatus vaayirasii koronaa jedhamu kan har'a viizaa tokko malee tikkeettii gaafachuun maletti biyya addunyaa kanarra wal horee ilmaan lakkoofsa isaa rabbi malee hin beekne horee nama miiliyoona 2,200,000 ol galgala edaatii achitti kan qabee dararaa jiru jechuudha. Nama 140,000 ka dhiyaatu kan lubbuu baase. Haalli yeroo kun yeroo kana keessa kan duraanuu dalagataa ture. Kan kanaan duraanuu nagadatu. Kan kanaan dura damooza wayyaallee nyaatu. Yeroo inni keessa rakkataa jiru keessa gargaarsa kana qindeessanii yeroo kana keessatti nuuf fiduu jiraatiif
baay'iseen jira galateeffadhaa naa galateeffadha. Kalammataa fuuldura keenya kana ka jiru guyyaa xiqqoo 4-5 booda ayyaanatti seenu. Ayyaana guddaa waggaan dhufu Ramadaana. Ramadaanni kun kan duraanuu ka fiigee utaalee hojjetatu guyyaa guutuu beelaa oola waan ta'eef agabuu isaa waan ooluuf danda'ee hojjetachuu dadhabanii ciisanii dadhabanamni jechuudha. Kanaaf akkuma barsiifata amantaa Islaamaatti yeroo ayyaanni Ramadaanaadhaa dhiyaate rakkataan ni gargaarama, dhibamaan ni gaafatama, hidhamaan ni daawwatama jechuudha. Maaliif waan dirqama lammummaas ta'ee dirqama namummaas ta'ee dirqama amantummaatis waan qabnuuf jecha. Kanaafuu jala bultii Ramadaanaa kana keessatti hawaasni keenya Harargeetis ta'ee kanneen biroodhaa kanarra gargaarsa kanarraa qooda fudhatan yeroo rakkinaa kana keessa yeroo namni qansiraa naman hojjechiifame mana cufatee ol galu kana keessa minaan kumtaala tokko dhiisaatii burcuqoo tokko argachuun ana biratti waan guddaadhaan jedha. Isin akka itti ibsitan hamilee keessan isintu beekaa jechuudha.